Siidaan giiftii mootummaa daahoomii duraanii aadaa seenaa fi duudhaa uummata Beeniin an calaqqisiisu,an uummatichis ittiin boonu.Sanuma irratti hundaa'uudhaan waa'een mootittii daahoomii kun fiilmiinsaa dhiheenya kana dhaabbata Hooliwiidiin hojjetamee mata duree 'The Woman King' jedhuun qophaa'eera. Pireezidaantii Beeniin Siidaa giiftii daahoomii kana bara darbe kana adoolessa keessa magaala guddoo biyyattii keessatti ifa godhaniiru. Bakkichi. Daawattoota hedduus hawwataati jira. Isaan keessaa Yaa'oo gulwaamee Aivoorikoostii irraa siida kana daawwachuuf achitti argame. It is Yaa'oon akkas jedha siidaan kun mallattoo qabsaa'ummaati sababni isaas bara san keessatti dubartoonni bakka dhiirotaa ta'anii yeroo qabsaa'anii fi daanga isaanii kabachiisuuf lolan dhagahamees mul'atees

kan dhaabbate kan ijaarame istuudiyoo aart mansuudee jedhamu hooggantoota kooriyaa kaabaa wajjiin hidhata qabu wajjiin ta'uu bira gaheera dhaabbanni kunis hidhata hooggantoota kooriyaa kaabaa wajjiin qaburraa kan ka'e tokkummaa mootummoota jalatti uggurri irra kaa'ameera tokkummaa mootummoota bara 2006 hoogganaan kooriyaa kaabaa kim joon ung akka inni sharafa alaan arganne akkasumas karoora meeshaa niwukilaraa gabbisuu akka akkan dandeenye gochuuf ture uggura dinagdee eegaan aanga'oonni beeniin uggura dinagdee kooriyaa irratti murtaa'ee cabsanii ta'a kan isaan kaampaanii mansuudee kiim joon-un waliin hariiroo qabu kana wajjiniin ijaarsa siidaa kanaa kan waarratan dhimma kana qulqulleeffachuufis koreen gola nagaa eegumsaa tokkummaa mootummoota aanga'oota beeniin gaafateet ture garuu deebiin laatame koree kana hin quubsine yaaddoo qabanis hin furre. dhimma kana irratti tuurizimii fi aadaa biyya beeniin babaloolaa jiin mishel harvi deebii kennaniin. It was by Beninese artist Julian Siidaan well can... kun artistii lammii Beenin beekamaa Juliyaan Sinzagoonaan jedhamuun bocamee booda Beenin immoo kaampaaniilee waan akkasii hojjetan beekamaniif caalbaasii ifa goote. An hagan beekutti kaampaanii Chaayinatu mo'ate. Injinaroota Kooriyaa fayyadaminnaa? Kooriyaa isa kam. san ani waan hin beekun jiruu jedhan egaan uggurri kaame cabeerasoo ta'e tokkummaa mootummootaa biyyoota yakka akkasii raawwataniif adabuu irratti badaa cimaa miti haga ammaatti qoqqobbii yookan uggurri koriyaa kaabaa meeshaa nikolaraa oomishuu irraa boodatti akka hin deebisne beekamaadha.